Yee caaltu caal ammas deebistee yeroo lammataaf mucaa kee fudhachistee namoonni baay'een konkireeshinsiin jechaatoo jiru. Maal taatee maaltu ta'eef jedheenaan dhufee ilaalu hin boochee jechuudha. Caaltuun inqeettee takka nuyi duratti reebamnee girgiddaatti hirkannee boonyuutti booche. Maaltu ta'e jedheenaan okoo keessa seenee yeroon ilaalu faayoon alaa dhuftee akka moolti jennaanii itti dubbachuu diddee booche. Maannennan obsameerreette annannay akka ajjiin jalaa fudhatu akka caaltuun isa darbe caala boochuu nutti mul'achaa ture. Baay'een keenya caaltuun deeggarra ture. Caaltuun miskiinadha, caaltuun homaan beektu, caaltuun gara laafettidha jennee jechuudha. Kallattiilee hundumaadhaan jechuudha. Ol ishii fuunee jechuudha. Akka biqiltuu bishaan obaasanii guddatee abaaboo baasee bareeduutti jechuudha. Akkasittidhaan ishii jajjabeessaa turre jechuudha. Anillee ati waa'eedhuma caaltuu kana bichaa softaamman jedhamu dura sitti gaheera. Lammii kooti qomoo kooti waan taateef haasa'uun qabaa jedheenanii wajjiniin kanarra bakka gaara bareedaa kabu'ee jedhe. Amma isheen mucayyoo daganaa lammata fuusistee too jirti jechuudha. Faayoon immoo maal jettii tokko tokko fudhadhaa ati sagaraa kee keessaa fudhadhu inni ishii sanaa fudhatu jechaanii too jirti jechuudha. Eeshi haadumta erga nama sodaattee nama shakkita ta'ee caaltu maal nama ofitti sissita. Ishiin sin barbaadu jettee yeroo darbe baanaan simiti kan ofitti deebise. Dhiifamaa manni kun mana keetidha waliin jiraannaa jettee kan ofitti deebiseedha jechuudha. Osoo immoo jechuudha ati bakka boomsi nagahaa duursifamuun nagaha jetteetta ta'e esgoo jedhee jechuudha. Minxaafii lafa buuseerate jilbeeffatee yeroo seedoon akkasittidhaan si kadhatee si faana ol bahee gadi bu'ee kinoo doolaara 2,000 fudhadhuuti waan barbaadettiin godhadhuuti gara biyyaa galii caaltuu siin jedhee gaafan akkasittiin si kadhatu galaanarra akkamittiin hangalaa bahararra akkamittiin hangalaa mucaa koo maalii koo jettee mucaaf sodaattee tontaan ati lubbuu keedhaaf sodaattee eddaganaa ajjii kee mana hidhaa keessaa baafattee mucaa kee lammataa ulfooftee jechuudha. Atamma kana jetta mitii atamma kana jetta mucaa ishii lafa deemti shoobbeette kana jetta iyyuu mitii ree fudhateetta. Ani booda jechuudha ajjiin kuni lubbuu kee fi foon kee gargar fuudha iddoo lamatti adda baasee lubbuu kee fudhatee kaataa hin sodaadha caaltu isa dhugaan siin jedhan. Mee maaliif ilmi namaa akkatti sii dafqee jechuudha ilmi namaa akkatti sii dadhabee jechuudha mee olmaa seedoo warra komentii dhiisi warra si hordofan dhiisi olmaa seedootti jechuudha bishaan itti naqxe jechuudha. Mee eenyutu jechuudha akkatti nama dadhaba? Mee akkatti eenyutu namaaf jedhee biyya tokkorraa biyya tokkotti namaaf deema? Waa meeqa jechuudha. Isuma isheen amma ulfooftee maal jette kanarratti iyyuu jechuudha akka inni gara biyya akka isheen galtu ture kan barbaadu. Hojii si bannaa, yuutuubii keessi guddataa, biyyattiin hojjettaa. Caaltume biyyatti mifataa itti hojjettam. Zanaa itti hojjetta turte. Ati ganaa edda ganaa ba'aa irratti ba'aa fi dabalta. Amma yoomittis bocha biyya sana keessa teesse. Amma yoomittis gaddita. Amma yoomitti jetta akka ijoollee. Yeroo darbee sheeka bira dhaqee fayyeeraa natti hojjetamee obbareeraa innanni galinaan jedhu innanni kana ta'ii sana ta'inaan jechaa ture dhugaa natti hin fakkaanne ture bakka himanni kuni waan bira ta'e natti mul'ata ture jettee dubbattee turte jechuudha. Ammati fayyaadhuma amma caaltuun fayyaadha jettanii yaaddume namni mala ofii malu otoo maatiin ofii maaliif akkas taata lakkii of danda'i akka inni ulfaayini hordoftoonni baay'een of eeggadhu caaltuu lammata akka hin ulfoofne maal akka hin taane irra rakkattaa osoo jedhaniitti manu didde jechuudha. Amma gaafuma siinii hospitaala seentee jechuudha ishii kana immoo sana fudhateera mitiire
deessee teeramni ishii qabee jedhu ol seenee hajjiin laxxi godhe fuudhee baay'ee jechuudha. Taa'ati ilaalaa dhugaan siniin jedhe taa'ati ilaalaa. Caaltuun ofii ishiitti dhandinatti dabarsite of keekniti ofii ishiitiif jechuudha. Osoo namni amma kana nama faana jiru osuma mee abbaa manaa shilleme jechuudha. Abbaa manaa gaarii ta'ee laphee cabaa qabaatee yaada cabaa qabaatee dogoggoreeraa yakkeeraa jedhee dhiifama ishii gaafatee ofitti ishii deebisee wajjiniin jiraata ta'ee haa ta'uu jenna. Amma arginee dhufnee onlaayinii kana irratti jechuudha. Ajjiif caaltuu barre keessatti caaltuutu miskiina ta'ee caaltuutu waan baay'ee godha malee jechuudha. Inni jechuudha akka borofaatti itti bookkisee lafarra gottotee tumee cagadee ukkaamsee teessoo irra naqee akkasitti ishii dafaqaa ture jechuudha. Ammallee sanumadha jechuudha. Cabsee tole seene maal ta'e amma ta'eyyuu kan xiqquma ishii harkarra qabachaa jiru isa ishiin poolisatti matteef ta'uu danda'a. Kan nama dhibuu jechuudha. Qabeenya ishii hundumaa guuree gurgurate waan ishii walitti qabatte hunduma isaayyuu fuudhee ittiin nyaate ittiin dhuge. Mee maaluma isa jaalatte tama abbummanaa qaba jettee tama biyyuma qaba jettee tama biyya sana keessa teessa. Gali dhugaan siin jedhe gali. Galii caaltu maatii dhiisati maatiin gaafa harkaa qabaattedha unkaan isa dhalate godhatte dhiisitti jechuudha. Leexoofiyyuu amma isaan nama jaalatan ni beekna jechuudha. Yeroo sanaa amma ta'e namni nama gargaara amma ta'e si jabeessa. Sanaan achi yaada kee akkas taate diqaalaa kee baattee maal kee baattee as galte siin jechuu danda'u. Hatammaa jechuudha. Nama waanum tokko yuutuun kana hojjettee of dandeesse suuquma xiqqoo ishii banattee qilleensa gahaa ta'e fudhattee boo'icha ofirraa dhiistee maal ofirraa dhiistee nama jiraachuu danda'u miti haati. Ajjiin qooyicha feestaayii waan argatte xaqallallalli godheet asiin ishtinaa kennaadha achiin ittinaa kennaadha. Yoo amma manuma keessana dibee yoo balbaluma fuuldura keetiitti facaasee kutaa teeroo seexannoo keessi jira balleessi jechaan yoo jira yoo si balleessoo yoo dhuma ijoollee koo ishee amma jechaa jirtu kana yoo dhabdee durafiif ta'uu sii wayyuu duraf jabeessuu sii wayyuu amma kanannaa boochu amma ishii fayyoo baaste gadi ofiishiti manattaafte mucaan hin jirtu jette ishii maal goota ishumti yoo kennite maal beette ishii. Bicha nama dhibasiin jenname waaqayyo si haa yaadatu dhugaan siin jedhe. Isa kana sii kadhanna asumaanii egaa na jabeessaa siin jedhe hordoftoota kiyya gooftaan koo sinaa eebbisee eebbifama.